Hello everyone, welcome to KinoStew. This video is designed for those who want to learn Afaan Oromo. Afaan Oromo is one of the widely spoken languages in Africa, especially in East Africa, Ethiopia. To get someone's attention, how do you say excuse me in Afaan Oromo? Excuse me. Ifama. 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 Excuse me, Ifama. What is your name? Enyu makanke. Enyu makanke. How do you say what is your name in Afaan Oromo? Enyu makanke. Enyu makanke. Enyu makanke. Excuse me, what is your name? Ifama. Enyu makanke. Ifama. Enyu makanke. Ifama. Enyu makanke. Excuse me. What's your name? Ifama. Enyu makanke. Where do you live? Eessa jiraatta? Eessa jiraatta? Eessa jiraatta? Where do you live? Eessa jiraatta? I live in North America. America kaaba keessan jiraadha. America kaaba keessan jiraadha. America kaaba keessan jiraadha. I live in North America. America kaaba keessan jiraadha. What do you do? Maal hojjetta? Maal hojjetta? Maal hojjetta? What do you do? Maal hojjetta? I am a student. Ani barataadha. Ani barataadha. An barataadha. I am a student. An barataadha. What is the name of your school? Makaan mana barumsaa keeti maal jedhama? Makaan mana barumsaa keeti maal jedhama? Makaan mana barumsaa keeti maal jedhama? What is the name of your school? Makaan mana barumsaa keeti maal jedhama? Very good. Baayyee gaariidha. Baayyee gaariidha. Baayyee gaariidha. Very good. Baayyee gaariidha. What is the day of today? Guyyaan har'aa maali? Guyyaan har'aa maali? Guyyaan har'aa maali? What is the day of today? Guyyaan har'aa maali? The day of today is Monday. Guyyaan har'aa wiixata. Guyyaan har'aa wiixata. Guyyaan har'aa wiixata. Day. Guyyaa. Day. Guyyaa. Monday. Wiixata. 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 The day of today is Monday. Guyyaan har'aa wiixata. What is the date of today? Guyyaan har'aa meeqa?
Guyana ra meka. Guyana ra meka. What is the date of today? Guyana ra meka. The date of today is January 18th, 2021. Guyana ra hamaji kulesa date kumalamaf di demitoko. Guyana ra amaji kulesa date kumalamaf di demitoko. Guyana ra amaji kulesa date kumalamaf di demitoko. The date of today is January 18, 2021. Guyana ra amaji kulesa date kumalamaf di demitoko. January amaji amaji today harra today harra. The date of today is January 18, 2021. Guyana ra hamaji was a date kumalamaf di demitoko. What is time now? Amma yeroon meeqa? Amma yeroon meeqa? Amma yeroon meeqa? What is time now? Amma yeroon meeqa? Now. Amma. Now. Amma. Amma. Time. Yero. Time. Yero. What is time now? Amma yero meeqa? It is 4 p.m. Amma yeroon waree booda sa'aatii afur. Amma yeroon waree booda sa'aatii afur. It is 4 p.m. Amma yeroon waree booda sa'aatii afur. How is the weather today? Haalli qilleensaa irraa akkami? Haalli qilleensaa irraa akkami? Haalli qilleensaa irraa akkami? How is the weather today? Haalli qilleensaa irraa akkami? It is very cold. Har'a baay'ee qorra. Har'a baay'ee qorra. Har'a baay'ee qorra. Cold. Qorra. Cold. Qorra. It is very cold. Har'a baay'ee qorra. What did you eat for your breakfast? Har'a ciree kee maal nyaatte? Har'a ciree kee maal nyaatte? Har'a ciree kee maal nyaatte? What did you eat for your breakfast today? Har'a ciree kee maal nyaatte? Breakfast. Ciree. Breakfast. Ciree. What did you eat for your breakfast today? Har'a ciree kee maal nyaatte? I ate egg. Hanqaaquun nyaadde. Hanqaaquun nyaadde. Hanqaaquun nyaadde. Egg. Hanqaaquu. Egg. Hanqaaquu. I ate egg. Hanqaaquun nyaadde. At what time did you eat your lunch? Laaqana kee sa'aatii meeqatti nyaatte? Laaqana kee sa'aatii meeqatti nyaatte?
La kana ke saati meqatti nyaatte? At what time did you eat your lunch? La kana ke saati meqatti nyaatte? Lunch. La kana. Lunch. La kana. At what time did you eat your lunch? La kana ke saati meqatti nyaatte? I ate my lunch at noon. La kana ko waretanyad. La kana ko waretanyad. La kana ko waretanyad. I ate my lunch at noon. La kana ko waretanyad. Lunch. La kana. Lunch. La kana. Did you eat your dinner? Irbata kenya teta. Irbata kenya teta. Irbata kenya teta. Did you eat your dinner? Irbata kenya teta. Dinner. Erbat. Dinner. Erbat. Did you eat your dinner? Erbata kenya teta. I am about to eat my dinner. Erbata ko nya chufanjera. Erbata ko nya chufanjera. Irbata ko nyachu fanjera. I'm about to eat my dinner. Irbata ko nyachu fanjera. How are you? Akkam jirta. Akkam jirta. Akkam jirta. How are you? Akkam jirta. Where are you going? Eessa deemaa jirta? Eessa deemaa jirta? Eessa deemaa jirta? Where are you going? Eessa deemaa jirta? Where? Eessa? Where is? Where are you going? Eessa deemaa jirta? How was your day today? Guyyaan kee akkam ture? How was your day? Guyyaan kee akkam ture? Guyyaan kee akkam ture? Guyyaan kee akkam ture? Your day. Guyyaa kee. Your day. Guyyaa kee. How was your day? Guyyaan kee akkam ture? I did a lot of things. Wanta baayyeen hojjedhe. Wanta baayyeen hojjedhe. Wanta baayyeen hojjedhe. A lot. Baayyee. A lot. Baayyee. Baayyee. I did a lot of things. Wanta baayyeen hojjedhe. I am tired. Nan dadhabe. I am tired. Nan dadhabe. Nandat Dabi. I am tired. Nandat Dabi. I have to sleep. Rafun Kaba. Rafun Kaba. Rafun Kaba. I have to sleep.
Rafun kaba. Sleep. Erreba. Erreba. I have to sleep. Rafun kaba. Do you like coffee? Buna ni jalatta. Buna ni jalatta. Buna ni jalatta. Do you like coffee? Buna ni jalatta. Coffee. Buna. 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 Do you like coffee? Buna ni jalatta. I am thirsty. Nan ewoddi. Nan ewoddi. Nan ewoddi. I am thirsty. Nan ewoddi. Hair. Reference. Hair. Reference. Refensa. Refensa. She has a long hair. Ishen refensa dira kabdi. Ishen refensa dira kabdi. Ishen refensa dira kabdi. She has a long hair. Ishen refensa dira kabdi. Long era. Long era. She has a long hair. Ishen revenza era kabdi. Day guya. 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 Day guya.